har'an mata duree addaa kitaabaan baay'ee jaaladhuu fi kan baay'ee na fayyade isinis ni fayyada jedhee waan yaadeef riiviyuu isiniif gochuuf dhufeera. Jireenya keessa fooyyessuuf, kaayyoo keessa milkeessuuf akkasumas ganama hirriba keessa kaatanii kadhannaa taasisuu, ispoortii hojjechuu yookaan kitaaba dubbisuun kan isinitti ulfaate viidiyoon kun isiniif. Viidiyoo irraatiin kan ilaallu Heelen Roodiin kan barreeffame bartee ganamaa jijjiiruun miliyoonota jijjiiruu kan danda'ee fi namoota baay'ee biratti jaalala guddaa kan argate kitaaba The Miracle Morning yookaan dinqii ganamaa kitaaba jedhudha. Kitaabichi kan kaasu oolmaa guyyaa keenya keessatti akkuma hirriba kaaniin sa'aatiin jalqabaa gammachuu fi milkaana jireenya keenyaaf hagam akka furtuu ta'edha. Viidiyoo kanaan ergaa waliigala kitaabichaa fi kitaabicha irraa fudhachuu kan qabnu qabxiilee ja'a kan waliin ilaallu ta'a. Barteen ganamaa maaf barbaachise, ganama maaf hirriba keessa kaane jechuu dandeessu. Wanti isin beekuu qabdan garuu haalli ittiin oolmaa keessan eegaltan yookaan muudiin ganamaa oolmaa keessan guyyaa guutuuf baay'ee murteessaadha. Fakkeenyaaf akkuma hirriba kaataniin kompileen gochuu, of nyaachuu yookaan nyakkisuu akkasumas wantoota sammuu nama dhiphisanii yoo eegaltan guyyaa guutuu miira akkasiitu isinitti dhaga'ama. Faallaa kanaa immoo ganama akkuma hirriba kaataniin kadhannaa fi karoora kaayyoo keessanitti yoo eegaltan caalatti gammaddanii ooluu dandeessu. Heelen Rood kitaaba isaa keessatti waa'ee 10 level success yookaan gulantaa kurnan milkaa'inaa kaasa. Kana jechuun jireenya keessan keessatti milkaa'ina, fayyummaa qaamaa, qarshii, rileeshnshiippii fi kanneen biroos ta'uu danda'a. Gulantaa kurnan kana milkaa'uuf furtuun jalqabaa The Miracle Morning jedha. Kitaabichi akka jedhutti namni kamiyyuu bartee haaraa barachuuf dandeettii qaba. Murteessan karaa ilaalcha sirrii ta'een murteeffatanii ka'uudha jedha. Yaada kitaabichi kaasu keessaa qabxii murteessaa kan ta'e inni tokko The Power of the Morning Routine kan jedhudha. Barteen keenya ganamaa yookaan wantoonni nuti ganama akkuma hirriba kaaneen hojjennu oolmaa keenya guyyaa guutuuf baay'ee murteessaa akka ta'ee fi guyyaa keenya akkamiin akka eegaluu qabnu kitaabichi seeraan nuuf ibsa. Kanaaf ganama keenya yaadota poozitiivii ta'an, abdii, kaka'umsaa fi gammachuudhaan yoo eegalle guyyaan keenya gammachuu fi si'aayinaan kan guutame ta'a. Kanaaf oolmaa keenya guyyaa guutuutiif ganamni keenya baay'ee murteessaadha. Ganama keenya abdii, si'aayinaa fi gammachuudhaan eegaluun guyyaa guutuu nyakkisuu fi of jibbuu irraa baay'ee nu baraara. Kitaabichi akka jedhutti hagamillee hojiin isinitti baay'atus foormulaa The Miracle Morning jireenya keessan mo'achuu fi fuuldura keessan to'achuuf foormulaa isin gargaarudha jedha. Kanaaf yeroo hirriba kaatan daqiiqaa 30 dursuun ka'uu eegala. Daqiiqaa 30 dursitanii kaatassan immoo wanta jireenya keessaniif baay'ee murteessaa ta'eef fayyadamaa jedha. Fakkeenyaaf kanneen akka dubbisuu, of dhaggeeffachuu, kadhannaa fi wanta jireenya koof barbaachisaadha jettanii yaaddaniif fayyadamuu dandeessu. Qabxii murteessaa kitaabichi kaasu keessaa inni lammataa Seeversi meetodiidha. Seeversi kan jedhu kun gabaajee yoo ta'u yaadota kitaabichi kaasu keessaa isa tokkoffaa fi kitaabichi kan ittiin beekamudha. Kanaaf Seeversi kan jedhu kun essiin saayilantii yookaan callisuudha. Ganama keessan callisuudhaan eegalaa jedha. Kana jechuun kadhannaa yookaan galateeffannaa taasisuu, yaada keessa sassaabuun gadi fageessitanii yaaduu, keessa keessan dhaggeeffachuudha. Kana gochuun keessan tasgabbii fi si'aayinaan oolmaa keessan akka eegaltan isin gargaara. Aan affirmeeshin yookaan mirkaneessuudha. Inni kun kutaa sammuu keenya subconscious mindiitti jechoota poozitiivii ta'an akkasumas jechoota gara milkaanaatti isin geessanii fi abdii qaban itti himuun akka haaraatti akka eegalu riipiroogiraam gochuuf isin gargaara. Jechoota kanneen akka ani nama ofitti amanuudha, ani nama wanta kamiyyuu hojjechuuf humna qabudha, ani nama ofiin hoogganuudha jechuun irra deddeebitanii yeroo ofitti himtan kutaa sammuu keessan subconscious mindiin amanee fudhata jedha. Yeroo tokko jechuun irra deddeebitanii ofitti himtan sakaalee isin hambisuuf yookaan isin milkeessuuf gahee guddaa qaba jedha. Vaan visualization yookaan ganama daqiiqaa muraasaaf visualize gochuudha. Iddoo waca hin qabnetti kaayyoo keessan milkeessitanii iddoo fedha keessan geessanii nama akkamii akka taatanii fi gammachuu akkamii akka qabdan sammuu keessan keessatti suura kaasaa jedha. Kana gochuun keessan akka abdiin kunnee fi guyyaa keessan si'aayinaa fi miira ho'aadhaan akka eegaltanii fi kaayyoo keessan galmaan ga'uuf hojii hojjettan irratti enerjii keessan ol kaasuu fi kaka'umsa isinitti uumuuf baay'ee isin gargaara jedha. Inni immoo exercise yookaan sochii qaamaati. Akkuma yeroo argattaniin daqiiqaa 10 yookaan 15fis ta'u sochii qaamaa taasisuudha. Murteessaan qaamni keessan akka hiikkatuu fi diddiirri gochuuf sochii qaamaa taasisuu qabdu. Kana gochuuf ispoortii ulfaataa yookaan sa'aatii dheeraa hojjechuun dirqama miti. Sochii qaamaa sasalphaa kan baay'ee jaalattan hojjechuu dandeessu. Ganama sochii qaamaa taasisuun enerjii keessan buusti gochuu fi sammuu keessan haaromsuun oolmaa ajaa'ibaa akka qabaattan isin gargaara. Arriin immoo riidingii yookaan dubbisuudha. Kanas fuula tokkos lamas
akkasumas ta'u wanta motiveet isin taasisuu fi isin barbaachisuu danda'u dubbisaa. Fakkeenyaaf kitaaba amantaa, macaafa qulqulluu yookaan quraana, kitaabota milkaa'inaaf isin gargaaran yookaan jechoota kaka'umsaa ta'uu danda'a. Kitaaba yookaan barreeffama sammuu keessaniif barbaachisaa ta'e ganama dubbisuun baay'ee barbaachisaadha jedha. Isin immoo iskiriiptingii yookaan barreessuudha. Kan barreessitanis galateeffannaa, kaayyoo keessanii wanta gochuu qabdan yookaan to-do-listii ta'uu danda'a. Yaada sammuu keessan keessa jiru waraqaa irratti barreessuun sammuu keessan qulqulleessuuf baay'ee isin gargaara. Sababni isaa wanta sammuu keessan keessa jiru waraqaa irratti waan dabarsitaniif. Galateeffannaa barreessuun immoo keessi keessan gammachuudhaan guutamee oolmaa ajaa'ibaa akka qabaattan isin gargaara. Barteewwan ja'an The Miracle Morning Savers kan jedhu kana seeraan hojiirra oolchuun ilaalcha keessan, miira keessan, bu'aa keessan akkasumas fayyummaa qaamaaf sammuu keessanii jijjiirrachuu dandeessu. Kanaaf Savers meetodii hojiirra oolchuuf yeroo dheeraa fayyadamuun dirqama miti. Tokkoon isaaniitiif daqiiqaa muraasa kennuun eegaluu dandeessu. Sababni isaa daqiiqaa 5 yookaan 6 Miracle Morning dinqii hojjechuu danda'a waan jedhuuf. Qabxii sadaffaan kitaabichi kaasu immoo Waking Up with Purpose kan jedhudha. Kana jechuun ganama kaayyoodhaaf hirribaa'u. Ganamaan akka kan wantoota gufuu nuti ta'an keessaa inni tokko wanta hojjennu sanaaf sababa quubsaa dhabuudha. Kanaaf guyyaa keessan akkamittiin akka dabarsitan akkasumas maal hojjechaa akka ooltanii fi oolmaa keessan akkamittiin akka eegaluu qabdan yoo karoorfattan ganamaan ka'uun ulfaata osoo hin taane isin gammachiisuu danda'a. Kanaaf gara hirribaa deemuu keessaniin dura guyyaatti aanu wanta ganamaan isin kaasuu danda'u barreessaa. Kunis ganama akkuma hirribaa kaataniin sammuun keessan akka irratti xiyyeeffatuu fi hojiin isa eeggatu jiraachuu isaa akka yaadu isin gargaara. Kun immoo ganamaan akka kaatan sababa isiniif ta'a. Qabxii afuraffaan The 5 Step Snooze Proof Wake Up Strategy kan jedhudha. Alarmii abbaa gulantaa 5 osoo hin cufin hirribaa ka'uudha. Namoonni galgala alarmii guuttanii raftanii gara barii yeroo alarmiin cuftanii gadi deebitanii raftan dursitanii ka'uun isinitti ulfaachuu danda'a. Kanaaf kitaabichi tooftaa alarmii abbaa gulantaa 5 fayyadamaa kan jedhu. Tooftaan kunis hirriba mo'attanii ka'uuf wanta gufuu isinitti ta'u kan ittiin mo'attanidha. Inni jalqabaa karooraan sammuu keessan boruuf qopheessitanii rafuudha. Kana gochuun keessan ganama kaka'umsaa fi miira ho'aadhaan akka kaatan isin gargaara. Inni lammataa alarmii iddoo ciisicha keessan irraa fageessitanii kaa'uudha. Kana jechuun akka kaatanii cuftaniif isin irraa fagaachuu qaba. Alarmii cufuuf jecha waan kaataniif achumaan hirribaa kaatu. Sadaffaan immoo akkuma hirribaa kaataniin hojiin keessan inni jalqabaa ilkaan keessan qulqulleeffachuudha jedha. Gochaan kunis sammuu keessan muudii baannaan waan taasisuuf salphumatti gara hojii itti aanutti ce'uu dandeessu. Afuraffaan immoo akkuma hirribaa kaataniin bishaan dhuguudha. Kunis qaama keessan kakaasuu fi qaama keessan hirribaa keessanaaf humna kennuun isin gargaara jedha. Shanaffaan uffata ispoortii ittiin hojjettan uffattanii rafuudha. Kun immoo ganama ispoortii hojjechuuf hojii muraasa waan xumurtaniif keessi keessan akka qophaa'e isinitti dhaga'ama. Kanaaf sammuun keessan ispoortii sasalphaallee ta'u akka kaatanii hojjettan isin affeera. Ganamaan ka'uun kan isinitti ulfaatu yoo ta'e tooftaa kana fayyadamuun bartee keessan jijjiirrachuu dandeessu. Shanaffaan Small Change Lead to the Big Result yookaan jijjiiramni xixiqqaan gara bu'aa guddaatti nu geessa kan jedhudha. Ganama daqiiqaa muraasa fayyadamuun hojii walitti fufaa yoo hojjettan sun walitti hidhamee eenyummaa milkaa'ina keessan biraan isin ga'u argattan. Eenyummaa akkanaa kan argachuuf furtuun konsistaansidha jedha. Wanta hojjechaa jirtan gati dhabeessa isinitti fakkaachuu danda'a. Akkasumas battalatti bu'aa isiniif kennuu dhiisuu danda'a. Ta'us gochaan keessan guyyaa yeroon booda walitti hidhamee bu'aa gammachiisaa isiniif argamsiisuu danda'a. Sun immoo obsaa fi konsistaansii isin gaafata jedha. Ja'affaa fi inni dhumaa immoo Customizing Your Miracle Morning to Suit Your Life kan jedhudha. Kana jechuun bartee keessan ganamaa haala jireenya keessan waliin wal simatuun hojiirra oolchuudha. Kitaabni kun bartee ganamaa cimaa fi baay'ee nu fayyadu nuuf dhiyeessus jireenya hunda keenya baay'ee gargar waan ta'eef teeknika kamtu akka isiniif hojjetu barbaaddanii irra ga'uun dirqama ta'a. Kan jireenya keessan waliin wal simatu hanga argattanitti hunda isaaniitu kallattii garaagaraatiin yaaludha. Kanaaf ilaalcha keessan jijjiiruuf milkaa'inatti fufiinsa qabu argachuu fi jireenya keessan mo'achuu kan barbaaddan yoo ta'e The Miracle Morningiin humna sammuu keessanitti akka fayyadamtan baay'ee isin gargaara. Qabxiilee The Miracle Morningiin kaasu ja'an kana yoo seeraan hojiirra oolchitan sammuu keessan gowwoomsuun salphumatti ganama hirribaa ka'uu dandeessu. Qabxiilee The Miracle Morningiin kaasu ja'an kana yoo seeraan hojiirra oolchitan sammuu keessan gowwoomsuun salphumatti ganama hirribaa keessaa ka'uu dandeessu. Kitaaba The Miracle Morning kana irraa wanta si fayyadu akka argattan abdiin qaba. Kitaaba guutuu isaa osoo dubbistanii baay'ee natti tola. Kitaaba riivyuun isaa akka isiniif hojjetan barbaadan koomentii irra naaf kaa'a. Akkasumas haala kanaan osoo nuuf hojjettee irra filatamaadha kan jettan yoo yaada qabaattanis yaada keessan naaf qooduu dandeessu. Viidiyoon har'aaf qabadhe yoo isinitti tole immoo sabiskiraayib gochuun maatii ta'uu hin dagatinaa. Viidiyoo itti aanu hanga walitti deebinutti turtii gaarii.